Ashama harka fuunee, akkam jirtanii kabajamtoota fi jaalatamtoota chaanaala keenya jalatti argamtan hundi keessanii suniin jechuun jaaladha. Egaa ka har'allee guyyaa lammataatiif prankiin hojjedha jedhee takka mana akka argaa jirtan soofaa gubbaarratti. Amma sa'aan kun sa'a misaatidha jechuudha. Sa'aatii hojjetamee misaan itti nyaatamudha. Hojii dhaabee dhufee asitti nyaate jechuudha har'a. Garuu nan dhufaa asitti misaa nyaadhaa naan jedheetoo jira. Ani immooyyuu akka argitan saaloonii waan inni fakkaatu laala. Uffata hundan gadi guure. Sa'aa kana sa'aa mana balleessan osoo hin ta'e, sa'aa misaa manni sirriitti faa jedheetoo taa'udha. Egaa kana yoon jedhu, har'a mee maal akkuma inni yaadu, mee maaluma akka inni jedhu. Yeroo darbe kaameeraa laalaa jira, kaameeraa akkas naan jettan. Kaameeraa koo eessa akka uffadhu isinittan argisiisa. Eessan teechifadhee kaameeraa koo akkan irratti hojjechuu barbaadu jechuudha. Asirratti yaada soggaa qabaatannaa keessa baay'izawee yoo har'a lola ta'uu baatedha. Galgala gizee galu manni saalooniin faa jedhee, bunni dhidhiyeeffamee, wanti hunduuyyuu xarapheezarra waggaa taa'edha kan jaalatu. Miti misaa sa'aatii miti yookaan immoo sa'a laaqanaatii miti jechuudha. Amma immoo yeroon kun yeroo laaqanaatitti, yeroo manni akkanatti wanni takka homaa manni waan inni fakkaatu waanuma tokko sirreessin yoon kana jedhu sirreessee ka'eetan jechuudha kanan gadi guure. Har'a kan maal akka dhufu walumaan laallaa. Dubbiin maalii akka ta'u, misaa sa'aatii dhiisi, ganama yeroo irriibaa kaanuu manni akka kanan jiru. Ani galgala mana sirreessee tarrafa callisee torrafu jechuudha. Mee walumaan laalla, prankii har'a inuma maraacha ta'e maal akka ta'e walumaan ilaallaa. Yaada keessan immoo commentii jalatti naa barreessitan. Yoo milkaa isin biraan hangaa viidiyoo eessan akka dhokfadhus isinumattan argisiisa isiniin jechuun jaaladha. Dhokfadha. Jidduu kana keessa kun bootaan tun hin jirti. Bootaan tun tirfiidha. Asii wanni kun isinitti mul'ata. Asiin kun naa dhoksa, asiin televizyiiniin naa dhoksa jechuudha. Asiin immoo maalan godhaa? Isa wanni kanan itti kala akkanatti dhaaba jechuudha. Harki kee isinitti mul'ate ta'e akkattan kana dhaaba. Jidduu kana keessan teechisa. Kaameeraa jidduu kana keessan teechisa, waanuma inni jedhu. Asiin akka argaa jirtan xarziin kun naaf qaba. Asiin kunis gurraacha hin dhoksa, asiin kunis gurraacha hin dhoksa. Achiin boodatti kanan itti ol dhaaba jechuudha. Akkasinitti mul'achaa jiru kana akkattan dhaaba akka hin beeksisne jechuudha. Yeroo kamuu bootaa kana taa'a. Wanni kun waan ta'e maladhee maladhee tan kaameeraa ilaalaa jira waan jettanii, jidduu kana keessan akkatti teechifadha. Jidduu kana keessan teechisaa, hin mul'atu. Ittis hin yaadu, alaa dhufa waan ta'eef, yeroon kun immoo yeroo wanni waan ta'eef, asiin immoo kun akkatti isinitti mul'ata jechuudha. Wanni uffanni kun muruun isaa anuma faana tura. Ittuman baraatuma deeman siniin jedha, prankii kana walumaan. Ijoo. Akkamiin jirtaa? Nagumaa. Jirra, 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 jirra. Akkamii dhiifti? Maaltu ta'e? Maaliin irraa immoo? Maaltu? Maalirra kun maal hojjeta kun asi? Of jalaa fuudhii taa'i, kaa hojiirra ture kanattidha. Maal jalaa taa'e jechuun maal jechuudha? Of jalaa siiksii taa'ii. Maal kun maal hojjeta kun maal hojjeta kun borsaan kun maal hojjeta mataa kun maal hojjeta? Sirreessaa natti hin tolle, misaan boodan sirreessaa. Maal akkan misaa dhufu wallaalte moo maalidha kun maalidha kun maal hojjeta kun? Hojiirran ture natti kafana olii gadi guurinii taayitii misaa nyaadduti deemi. Akkuma dhufu hin barbaanne moo maalidha? Kun maal hojjeta kun? Natti mijate. Kun faa kun. Asirra xarapheezarra biddeenan godhaa miti, maal xarapheezarratti uffata akkanan godhinii ani makaraa argeen miiccee. Akkuma akka dhufu hin barbaanne moo maalidha kun? Uffata akkanan godhinii, uffata xarapheezarratti gurra xarapheezaatti. Maalidha kun? Kun mana fakkaata moo? Kushinaa fakkaata moo? Amma fi kaachuma taa'oo. Soofaa irra taa'ama kun faa soofaa. Ganaa reefi miiccee miti, ree miiccee ol kaa'eeti ni miti. Yaa Yesuus, yaa Rabbi. Jettee jettee jireenya akkamii jiraachisuu barbaaddee? Jireenya maaltu wal qabate kun? Amma jireenya wal qabata? Kun jireenya, kun jireenya kun. Uffata nan miiccee dadhabee miiccee, maashinii dhanii miti kanan miicce, maashinii dhanii. Sa'aatii misaati, sa'aatii misaati wayii uffanni kun asirra taa'a. Kafanan guuriin xarapheezaa. Asirra taa'a kun, asirra taa'a, asirra taa'a kun. Oo, maal ta'uu barbaadde? Nama garramta. Maal ta'uu barbaadde? Uffata guurii dadhabee miiccee. Baay'ee sirima bakka deemii naan hin jettu. Eessa dhaqxe? Wal bakka waliin taa'an hin jettu, maal jechuudha? Hoo. Maal kun zirrifiin kun maal zirrifiin maal maalidha maalidha kun? Uffata miicca mana kee gallakkisa maali taa'ee gadi. Kun maal maalidha kun? Bishaan nyaadhu deemi malee. Otoo dhufuu isaa isiira. Maal ta'uu barbaadde? Sai maal akkamitti dubbattise malsi natti deebistaa? An dadhabee miicceen jedhe malsi biraa maan dubbanne. Immoo na uffataa fi uffataan mana gad lakkifama moo maaliin? Kun sa'aatii misaati kun Dadhabee maal xarapheezzaa hojiidha godhin biddeen hin fidadheetinii. Hojiidhaa dhufan jettu maal jechuudha? Akkan hojiidhaa dhufu beekta miti? Akka hojiidhaa dhuftu beekna namni isaa hojjechuutti hin ta'e turee miti ree boodan dachaa sadheetiin Maal kun uffanni kun asirra maal hojjeta uffanni kun asirra maal hojjeta kun? Kun faa maal hojjeta? Bootan nabee Kun faa maal miicceen hojjeta? alaa fidee. Kun faa maal hojjeta kun? Kun maal sii kaasan maal sa'aatii misaati kun sa'aatiitti beelee dhufe. Ati bootaa teessoo Maal? dhabdee moo bootaan Firii mana kun guggubaa jirta ati bakka na guggubaa jirta maali kun? Kafana tastaayilsi gugguba moo? Kafana Maal tastaayil akka nama kanaa kun? guggubaa duraanu kunoo fuudhee jira. Kunoo taa'i. Taa'i binaa taa'i. Jireenyuma isaanii isa sifaan firii masaayyuu maali kun maal kun jedha namni tokko dhufee maal jedha? Uffata biddee Maal jedha uffata kana namni? jireenya dhiifama moo? Namni kun namni maal jedha otoo mana kana otoo keessumaa wayii qabatee dhufee maal jedha namni? Keessummaan maaliin dure uffataadha waa xurii ta'e moo uffata miiccanii keessummaan fi haadhu fuukaa uffata footidha maaliin. Na guggubaa jirta gubadhu. Maal dubbadhu? Uffanni as taa'uun nama gubamoo? Maal dubbadhu maal dubbadhu gubadhe. Maal dubbadhu waa'ee yaankee kanaan sirii masaa yoo keessumaa wayii qabatee dhufee keessummaa maal naan jedha jedhee namni jedha. Uffanni taa'ee uffata asan Sa'aatiin isaati kun, sa'aatiin Jalqabuma isaati. uffanni as taa'a. Asitti Sirii nyaataatti soofaarra taa'u uffanni. as taa'a booden Uffanni soofaarra taa'u kun uffanni soofaarra taa'u. Uffanni soofaarra taa'u kun uffanni kun soofaarra taa'u kun. Waan gomantii. Firaankii hojjechaa jiran. Ani makaraa argee uffata miicca. Wayyoo uffata kun. Kaameeraa koo dhokfadheen kaameeraa uyi mul'atu iyyuu ilaalaan kun lola. Kanas kaameeraa koo dhokfadheen wayyoo uffata koo kana hunda awwaara goote. Nagaa jedhi nagaa gaafadhu nagaa gaafadhu hordoftoota keenya nagaa gaafadhu bakka dhiifama yeroon kun yeroo misaatidha yeroo piraankii hojjetamu miti. Kanuma jedheen darbu. Piraankiin hojjetama. Ani beeleen dhufe. Nagaa gaafadhu uffanni hin kaa'ama nagaa gaafadhu. Akkam jirtu chaayinaalii keenya jala kan jirtani bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u kun akkuma ilaalaa jirtan irra guddinatti baateen beeleen dhufe. Na bareedaadha yaa maal jenna garuu. Hin qabu. Na tasaakkae natti fakkaata miti na tasaakkae itti fufa yoo dandeesse gadoo ba'u yoo dandeesse gadoo ba'u yaada qabda mee oduma dhugaa ta'e maaltu sitti dhaga'ama jireenyi manni isa ittee jirta isa dhugaama jireenyi ma dhiiftan afaan uffata Akkas kana taanaan wayyoo namni isa maal Qaldumatti akkanatti qoosumatti jireenyi dhiifama. Uffatumaaf dadachaafamee maal taaree abbaa manaallee haadha manaa gargaaree uffata dachaasee teechisee yoo galche rakkoo tokko hin qabu miti ree. Rakkoo tokko hin qabu. Akkas ture. Jireenyi manni isaa uffatuma kana jedheen jireenyi manni isaa saaloonii keessatti meeshaan akkatti taa'ee odoon keessummaa qabee dhufe keessummaa qabdee hoggaa dhufe koo aadaan biyya keenya keessummaan gaafa fidamu dawwalamee namatti himamaa ture. Keessummaa wajjin nan dhufaadha. Jedhamaa ture. Gaafa sanii achumallee ta'u immoo kaawwama. Kana fakkaataan narraa cufee dhiyaaree jira. Nagaatti chaawu jedheen bakka. Chaawu chaawu jedhe.